Bismillah jeetiin dubbii jalqabadhe, alhamdulillahi rabbii koo faarfadhe, asiin nagahuudhaaf si galatoonfadhe, rasuula koo irratti rahmata buufadhe, aalii fi sahabaa taabi'attaanfadhe, dhaamsa koo jalqaba. Rabbi nu gargaaree, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Rabbii kiyyaa kadha isa humna qabu, rahmaaniin kennaan isarraa waan dhabu, akkanaaf taasisuu ergaa bu'aa qabu, kan faayidaan isaa muslima dhaqqabu, isarraa waan dhabu isaatu sattaaree, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Yaa Rabbi, dhaamsa koo bareechinaa tolchi, dogoggoramaa irraa naa offolchi, waan nan dubbadhu waliin naa qajeelchi, tolchii naa bareechi. Yaa Rabbi koo gaarii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Gara ergaa kootii meechisi dabarsa, waan tokko filadhe rakkoo qabnu keessa, waan zulmiin taaterraa meesiif odeessa, achiin si dabarsa, mee na wajjin ture, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaaree, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Yaa ilma namaa, yaa ka qalbiin jiitu, uumaa rabbiin keessaa yoggaaniif gallaaltu, akkatti si uumee yoggaanitiin taltu, waan rabbiin siif godhe laalii tafakkurii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Ta dhabde dhiis, laali ta qabdurra, nama si godhuunu nicma rabbiitirra, lakkooytee waan fittuu nicma rabbiitirra, mee ammaas yaadadhu ijaa fi gurrarra, irra qaalii wahii addunyaa tanarra barbaaddeen harkattu, bitii fi gurguriin, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Sirraa eeggama rabbii kee yaadachuun, rabbii si barjuume arrabaan dubbachuun, miila lamaan deemtee riskii barbaaddachuun, kan sammuu siif kanneen ittiin waa qabachuun, akkasiif mijaa'uu barnoota barachuun, sammuu tee keessatti waa hedduu kuufachuun, dandeessi gaarii fi badaadda baafachuun, waan rabbiin siif godheen mee maal goote kheyrii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Ilma namaatirraa waan baasaa mul'ata, waan qabu hin arku, tadabeef rakkata, hattaa rabbii isaatiin walitti gufata, dila ni'imaa isaaf irratti dagata. Lakkii abboleessoo, rabbiin sin mufata, osoo taanii bochuu taan sirraa fudhata. Wafii anfusikum quraanaa dubbata, waa hedduu sii godhe laaliitii shakkarii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Arraba siif kan ittiin dubbattu, yaada garaa keetii kan ittiin ibsattu, arjummaa rabbiitii dagachuun hin taatu, rabbii siif kannee sagaleen dubbatu, yoo feete lallabdee yoo feete iyyitu, arjummaan dilli waa bilaash hin taatu. Yoo ni fi barbaaddee akkana jaabaatu, otoo sin gaafannee akka if gaafattu, waan rabbiin siif kanneen mee maal goote kheyrii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Namni rabbiin kaa'e ni'maa isaa keessa, waan rabbiin jibburraa lubbuu isaa fageessa, galata isaa galchee rabbii isaa faarsa, haraamirraa eegaa ija gurra isaa, arraba isaa, harkaa miila isaa, kheyriidhaan hojjetee rabbi gammachiisa, rabbiin ni dabalaaf cufa kulli kheyrii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaaree, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Boolla namaa qottee gadi hin fageessini, obboleessa keetiif ableen qaratini, haada sharrii footee namaan hidhini, haasidummaadhaaf hirriban dhabini, ifi hiraaramtee naman hiraarsini, taa'ii obboleessa hin hojjetin sharrii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Waan facaafate abbaan ni murata. Haada namaa footu ifeefitti duuta. Osoo lubbuun jirtuu jazaasaa argatta. Karaan kun hamaadha. Kottuu irraa gorii. Imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Ifittiin biqilchin shanyii haasidummaa. Haramii goggoysii xaaritee qoma. Akkanaa jiraattu jiruu filatama. Kan irraa gammadu irra hedduu nama. Jaalala rabbiitiif tan malaayikaaf nama raahaadhaan jiraatta jiruu gandalama. Baay'ilama rabbiitiin khaaliqul basharii. Imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Muumintoota rabbiin qur'aanaan dubbatu warra nafsiyyaa isaanii harkatti galfatu. Ijaa bara meeqaa waliif irra qotu kan arraba isaanii namarraa tiifatu. Badii namaa dhiisee tanfiitii rakkatu ilmi namaa yoo isatti gubatu. Namni namaa beekee kan namaarra kutu inuu nama saniif kan hojjetu gaarii. Imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Yaa nama islaamaa yaa kan namaa yaadu yaa kan ilma namaa fayyaduu barbaadu. Ergamaan rabbii kan waahidu samadu irra caalaan namaa jechuudhaan sidaatu. Yaa kan toltuu yaadu ollaaf ollaa jiddu nama alii ollaan isarraa gammadu. Dhagaa adda cabee kan wali qadaadu rabbiin sumaaf tahee waahidu samadu. Ati namaaf yaadi siifaa yaadu khayrii. Imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Gaarii namaa jechuun kan haalli bareedu toltuu ifii fedhu kan namaafis yaadu. Zulmiirraa fagaatee haqa fi barbaadu musiibaa si buuteef nama siifatuutu akka feete taatus sitti yaadu sharrii. Imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Muumintoota dhugaa kan rabbiin jaallatu ollaa fi toote kan quba qabaatu. Harka isaa diriirsee hawaa itti laatu jecha bareedaadhaan isaan boorfatu. Nama yoo aarellee aara isaa mootu nama firraa eeguun haqa arraa borii. Imaana nuu guute diin kanaan nu jaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute khayriidhaan nu jaaree. Namni ollaan isaa gaariidhaan dubbatu kan ibaadaa rabbii toohida qabaatu. Warra jannataatii rasuulaa dubbatu rasuulli rabbii yoggaani dubbatu. Guyyaa qiyaamaadhaa kan cinqiin jabaatu guyyaa aduun dhuftee namatti dhiyaatu. Gaafa daa'imatti harriin facaatu rakkoo gaafa siirraa akkitti najaabaatu. Ollaa keetii wajjiin walitti dhihaatu akkasi jaallatuun waahidul qahaarii. Imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Rasuulli rabbii yoggaani dubbatu jannata keessatti namni na dhihaatu. Namni qubsumti isaa ollaa kiyya taatu namni teessumti isaa tiyya cinaa taatu. Nama haala gaariin jireenya jiraatu nama ollaa isaatiif amalli isaa gaarii. Imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Gaafa qiyaamaadhaa kan cinqiin jabaattu namni akka anarraa fagaatu. Namni teessumti isaa tiyyarraa adda baatu namni qubsumti isaa sodaanatti taatu. Nama osoo jiruu haalli isaa hammaatu nama ollaan isaa isarraa waatu. Nama jireenya isaa zulmiidhaan jiraatu nama ollaa wajjiin yoggayyuu girgiree. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Caalaa namaa jechuun mallattoodha qaba. Bilchaataa namaati aarullee if qaba. Ijaahee dallanuu yoom yerootti qaba. Hamtuutti darbituu gaariin si dhaqqaba. Muslimni dhugaadha akkanaatii barii. Imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Namni nama arrabsu waan jiru waan dabu. Shanyummaan si tuqaa waan fedhallee dhabu. Taa'ee itti yaadaa hojii biraan qabu. Maaliin arrabsaa olii gadi qabu. Akkanaa akkasii bifa gaariin qabu. Haasawa eegallaan ifuu quban qabu. Hanga kheyrii qabu rabbi biraa dhabu. Akkanaan khasaara waan carraaqa kheyrii. Imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Yaa kanneen jaalattan waan inni muudeemu fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu nicmaa jannataa haana gayaan dandamu dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu hojiitee keeysatti barakaan kaayamu yoon ifi jaalattee waan hin amma himu osoo nama miinen gali kara qabrii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaare imaana nu guute sabriin nu jaare. Arra lafaa kaate dachii namaa fudhatta hanga yoomiime atirra jiraatta. Zulmiidhaan fudhattee ilmaan kee dhaalchifta ifi haraam nyaattee ilmaan kee nyaachifta. Akkam ta'uuf teessaa gaafa seente qabrii imaana nu guute sabriin nu jaare. Meekamumaan nyaatta akka obboleessa duniyaa tanarraa kutaanuudhaaf teessa. Ilma namaa miitee miskiina boochisaa fuuldura rabbiitti akkam ta'uu teessa. Kanaatu na dhibe yaa obboleessa gaarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Muslima jechuun nama if eeggatu harkaa miila isaa zulmiirraa tiifatu. Kanarraba isaatiin khayrii carraakkatu muslimatti yaadu qalbiin isaa sharrii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Muslima jechuun kan nama rifatu kan waan ifii fedhu namaanis jaallatu kan waan qaburraa ollaa isaatii laatu rakkoo ollaa isaa kan deemee too'atu rakkoo muslimaatiif kan wajjin rakkatu laalaa muslimtootaa kan wajjin laalatu. Waan biraa yoo dhabee rabbii isaa kadhatu muslimoota jechuun akkanaatti barii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Muslimni waliif obboleessa lubbuu fi caalaa ta'u waliif jabeessa. Kan adda fagoo fi kanneen biyya keessa kanneen jiraatanii bahaa dhiya keessa. Bifaan adda addaa ta'ullee gosa gosa kalimaa shahaadaa walii obboloomsa. Qaama qalbiin isaanii tokko tahuu barii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Sahaabota laali yoo dubbiin siif ife Bilaal binu Rabaa Habashaarraa dhufe. Salmaanul Faarisiin Faarisirraa dhufe ammoo Suhayb biyya Ruumii dhufe. Qaam muhaajirtoota Makkarraa as dhufe gurraachaa fi adii diimaa walit dhufe. Isaan kanarratti dhaabbate bu'urri imaana nu guute sabriin nu jaaree. Gaafas waliin qoon jarri gosummaani miskiinaa tujjaaraa ammaas qabeenyaani bareedina bifaa ammaas dhaabbataani namni kawal caalu sodaa rabbiitiini akkana beekanii gaafa sana jarri imaana nu guute sabriin nu jaaree. Shanyii aylii miti bareeduma uffata maallaqaa miti tujjaarummaa. Taayitaa qabaachuu miti shuumamummaa sodaa rabbiitiin namni wal caalama. Quraana rabbiitii banadhuutii barii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaare imaana nu guute taqwaadhaan nu jaaree. Seenaa dur keessaa waa gurra si buusa seenaa dhiirowwanii gootuwwan kaleessa. Ragaa godhadheetiin dubbii tootiin cimsa jarreen sahaabaa fi taabi'oota keessa. Maal fakkaachaa ture zulmiin isaan keessa meesiifiin odeessa dhaggeeffadhu barii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Urjii hedduu jira sahaabota keessa hunda isaanii jeenaa kamimeen kamdeessa. Umarii fi Hamzaa jara akka qeerransaa jara kanaan rabbiin diin isaa mul'isa. Ifa islaamummaa addunyaadhaaf ibsa. Yoggaan isaa laaluu if nu qaanfachiisa. Nu godhi yaa rabbi nutis nama gaarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Gaafa Umar ture waa'een seenaa kootiin khaliifaa lammaffaa ergamaa rabbiitiin. Kan akkaan bal'atee mootummaan isaati bakka bu'aa kaayee bakka adda addaati. Madiinaa irraa bulchaa godhate seentarii iimaana nu guute sabriin nu jarii. Sa'ad bin Abii Waqqaas biyya Iraaqitti Umarii godhate magaalaa Kuufaatti bakka iyyurra madee saabaa nabiitiin akka wal gargaaruuf caasaa mootummaatiin akka isaa ta'uuf bulchiinsi isaa gaarii iimaana nu guute sabriin nu jarii. Sa'ad bin Abii Waqqaas bulchaa Kuufaa irratti himannaan dhiyaate gara Umaritti rakkoon Sa'ad uumuu baay'ate nurratti obsuu dadhabannee dafee nurraa furii iimaana nu guute taqwaadhaan nu jaarii. Adeemsi isaa hundi asirriitii miti rakkoo guddaa qaba hattaa ibaadaatti. Hattaa salaanni isaa kasirriitii miti rakkoo uumaa jira muslima jidduutti. Nu wajjin hin deemu yeroo jihaadaati boojuu kan fudhatu hanga fira isaati rakkannee cinqamneen warri biyyaa marri iimaana nu guute sabriin nu jaaree. Umar bin Khattaab baasni isa qabate har'a Sa'ad keenya maalumaa mudate Ammaaritti ergee bakka isaa buufate isa hatattamaan seeraaf dhiyeeffate yaa Sa'adoo keenya maaltu si mudate warri Kuufaa hundi iyyee si himate himannaa isaanii hundatti dubbate maaltu rakkoon jira naa baasi gargarii iimaana nu guute sabriin nu jarii. Sa'adoon dubbate waan garaa na nyaatu yaa Umaroo keenya maaluma naa himtu imimmaan mammaree ija isaa gugguutu wallaahi tattaafachuun waan ittiin goomtu jihaadarraa taatu yeroo biraa taatu isaan duubaa feen beeku takkumaatu rabbirraan dhokatu haalli kiyya marree iimaana nu guute sabriin nu jaaree arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree iimaana nu guute sabriin nu jaaree. Salaata kiyyallee meesiifiin odeessa salaata rasuulaatiin wal fakkeessa lamaan duraa dheereyseen kaboodaa gabaabsa anaala kanaaniin hojiituu gaggeessa waan kanarraa hafeen qoradhuu nu barii iimaana nu guute sabriin nu jaaree. Irraa dhaggeeffatan khaliifaan ergama akkaan si yaadutti haalli keessanuma garuu si qorachuun nurratti dirqama poolisa yaamee fi ka'aa wajjin deema hawaasa gaafadhaa rakkoo isaanuu hima biyya keessa deema qoradhaa akka gaarii iimaana nu guute sabriin nu jaaree. Fuudhanii geessan biyya Kuufaa keessa masjida geessanii gaafatan hawaasa waan Sa'adirraa beeytan meemeen odeessa rakkoo maaltu jira bulchiinsa isaa keessa deebisaan isaanii bulchiinsa isaa faarsaa xiqqaa guddaan isaanii gammachuudhaan ibsaa ja'anii dubbatan haalli isaa gaarii iimaana nu guute sabriin nu jaaree. Poolistoonni fuudhe masjida kaan geessu kanaas gaafatanii kan itti dabarsu nam tokkolleen garree kan komii dhiyeessu eega namayyuudha bulchiinsa isaa faarsu. Poolistoonni dhiisu hanga rakkoo baasu fuudhanii deemaniin hirifatu jarri iimaana nu guute sabriin nu jaaree. Masjida kaan geessan ummata guuterraa fidanii dhaabanii ummata fuuldura namni rakkoo beeytan saadii kanarraa jennaan xiqqaa guddaan gamaa gamanarraa waa takkalleen beeynuu gaarii maleerraa jennaan jaarsi tokko ol ka'e moggaarra eeganu gaafattan saadii kanarraa isiniif himaa naa dhagayaa marree iimaana nu guute sabriin nu jaaree. Akkaani baay'ata rakkoon inni uumu jihaada yoo deemnu nu wajjin hin deemu boojuun inni hiruu sirriitti hin hiramu qooda keessatti illee fuula fuulaan deemu salaata keessattis dogoggora uumu kanaafuu inni kun nama badaa sharrii iimaana nu guute sabriin nu jaaree. Ahaa Saadoon aare boo'ee guggubate. Eega waa hundaa'u irraa dhaggeeffate maal jee dubbate dhaggeeffadhu barii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaare imaana nu guute sabriin nu jaarii. Ahaa saadoon aare boo'ee guggubate eega waa hundaa'u irraa dhaggeeffate maal je'ee dubbate dhaggeeffadhu barii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaare imaana nu guute sabriin nu jaarii. Allahu yaa Allah yaa Rabbi guddate yoo gabrichi kee qonna harkaaf dubbate yoo kijiba taate wanni inni dubbate yoo gurra barbaadaaf biraa uummate waa sadiin si qadhaa Rabbi yaa jabbaaree imaana nu guute sabriin nu jaaree. Waaniin si kadhadhu Rabbii kiyyaani umrii isaa dheereysi narraan ajjeesini ulaa miskiinummaa karayyootti banii daandii fitinaadhaa baasiisarraani irraa naa kafalee yaa Rabbii koo gaarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Yaa abbaa guddaa koo nyaadhamtee qurxamtee jiruu tanarratti akka malee taate leenca afaan seente bakka malee buute. Hanga dur deddeemtaa har'a si guutamte nyaattee akkan dhuyne laagaa danqaramte akkan taane taate ifirraa sabbaree imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Umriin isaa dheerate akkuma jaame akka ani dulloome fuulli isaa shubame suuraan namummaadhaa isarraa dhabame fuulli isaa hundi walitti diriirfame. Hattaa nyaarri isaallee ni jarraa cirame ulaan miskiinummaa isatti baname balaan adda addaa isarra fe'ame akkanaan salphataa namni yaadu sharrii imaana nu guute sabriin nu jaarii. Jaarsi akka kanaan umriin isaa dulloome dubra gandaarri baa karaarra deddeeme wahi waa kasaaraa kan nama dallame yaa abboo maal taate yoo ni gaafatame. Du'aayi sa'adiin natti qeebalame je'eeti dubbataa rakkoo saafaame mee qalbiidhaan laale xiqqeenyarraa borii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaare imaana nu guute diin kanaan nu jaaree. Yaa nama Rabbiin siif kanne fayyaa kan bobbaatee galtuu halkanii fi guyyaa. Meena dhaggeeffadhu dhaamsa Rabbii kiyyaa zulmii haraam godhee yaa gabroottan kiyyaa. Miidhaarraa fagaadhaa koottaa gama kiyyaa riskii na gaafadhaa yaa gabroottan kiyyaa. Isiniif hin kannaa kan barraa fi bahrii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Meenarraa hubadhu dhaamsa nabiyyiiti jabaa namaa jechuun qabsoodhaanii miti. Humna qabaatanii mo'achuun miti jabaa namaa jechuun akka islaamaatti. Kaniif qabuuf toluu yeroo dallansuuti osuma dandayuu kan liqimsu aarii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Muumintoota jechuun nama wal gargaaru qalbii muumintootaa kan walitti ijaaru dagaleetti qabee kan waliin miggaaru akka muumintoonni wal qabachuu baru. Kan ajjeeree fixee tottolchee haqaaru roobaa fi aduu balaan hin dararu. Kanaaf dubbatamaa waan seenaarra jiru banadhuuti ilaali mee kottuuti barii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Sitti haa waywaadhu yaa obboleessa kiyyaa ati as deebi'ii yaa obboleettii tiyyaa. Anna gaddisiisaa isin dhabuun kiyyaa kottaa as deebi'aa kottaa gama kiyyaa haada wal diddaadha kottuu firraa murii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Yaa kan wal aarsitan yaa obboleeyyan kiyyaa yaa kan waliin hoddan halkanii fi guyyaa. Yaa kan wal balleeysitan akka malee niyyaa Rabbii kee yaadadhu waliif irra dabrii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Muslimni muslimaaf waliif obboleeysa, abadu wal miidhuurraa lubbuusaa fageeysa. Haajaa obboleeysaa ta'e dursa, akkasii Rabbirraa harkata badhaasa. Jecha Rasuulaati sayyidul basharii, imaana nuu guute sabri nu jarii. Muslima tokkorraa namni rakkoo fure, ammaa sammeenya isaa khayrraa sattare. Duniyaa akhiraa Rabbiin isa fure, hammeenya isaatiis isarraa sattare. Jecha Rasuulaati meelaalii fakkarii, imaana nuu guute sabri nu jarii. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaari, imaana nu guute diin kana nu jarii. Arwaa bintu Ows himannaa dabante, Marwaan binu akkam biratti iyyatte. Saciidii dachiitoo narraa furate, gama dachii isaatti narraachi qooddate. Dubartii ta'uu koolaalee na tuffate, humaanan gootuudhaaf waan kiyya fudhate jetteeti himatti fakkeessite sirrii, imaana nu guute sabri nu jarii. Mootummaan Islaamaa zulmiin jaallatu, Saciidii hammatanii dafee akka dhiyaatu. Waan namaa fudhachuun akkanaan hin taatu, mana murtii kanaaf dafee akka dhiyaatu. Dafanii amanii asit dhiyeeffatu, akkamiin fudhatte si gaafata seerri, imaana nu guute sabri nu jarii. Saciid binu Zayit yommuu dhaggeeffatu aaree guggubatee mee maalaa dubbatu? Dubbii hamtuu tanaan eenyuun na himatu? Aaree jijjiirame fuulli isaa marri, imaana nu guute diin kanaan nu jaaree. Wayii eegumaan dhagaheen an kana hojjedhe, wayinumaan xiqqaadhe annumaan salphadhe. Rasuula Rabbii irraa gurraan dhaggeeffadhe, mee akkam je'eetiin dachiisee fudhadhe? Ba'aa akkamiitu narra jige gaarree, imaana nu guute sabriin nu jaaree. Marwaan ni gaafate daddafee jarjara, mee maal dhaggeeffattee Rasuula Rabbii irraa? Dhagaysiifiin himaa, ergamaa keenyarraa irraa jiraatu nagayni Rabbirraa. Waa hedduun dhagahee, waa'ee dachiitirraa bareechee dubbatee nu baase gargarii, imaana nu guute sabri nu jaree. Namni yoo fudhate dachii nama takka, hattaa yoo dabaree gamas taakkuu takka, guyyaa qiyaamaadhaa cinqii guddaa harka kan qalqiin dhaabbatu hundi dirree takka. Biyyeen dachiisanii hundi bakka takka irratti fe'amti, xiqqeenyarraa borii, imaana nu guute sabri nu jaree. Saciid aara guddaa isarraa mul'ata, harka isaa ol qabee Rabbitti iyyata. Imimmaan bubuusee boo'ee guggubata, zulmiidhaan namiite yaa Rabbi ni garta je'eeti dubbata. Dallan akka gaarii, imaana nu guute sabri nu jaree. Ahaa, laa ilaaha illallah waahidul qudduusi, yaa Rabbii koo gaarii haqa koo naa baasi. Isiin tun namiitee ija siinaa baysi, dachii isii keessatti isiinaa ajjeesi. Irraa naa kafalee yaa Rabbii koo gaarii, imaana nu guute sabri nu jaaree. Gaafa nama kaas Rabbiin namaan himu, akka irraa ifeeydu nama dallamu. Du'aa'iin miidhamaa gad hin deeffamu, ulaan isii banaa hin cufamu yoomu. Ati nama miinaan hin oolu dhawwamuun, tanaaf yaalma namaa ifeegikka gaarii, imaana nu guute sabri nu jaaree. Ajaa'iba Rabbii waan fedhe hojjetu, yeroo xiqqoo booda wanni si mudatu. Rabbiin agartuu si irraa fudhatu, mana isii keessaa kara deemtuun beeytu. Halkanii fi guyyaan itti wal qixxaatu, akka itti bobbaatu akka itti galtu. Halkan dukkanaa'e hin jiruu fi bariin, imaana nu guute sabriin nu jaaree. Gaafilee hedduutu itti dhiyeeffame, rakkoo keenuu himi maaltu si qonname? Du'aa'ii Saciidiin natti qeebalame, dulloomee rakkadhe ijjinis na jaame jetteeti dubbatte. Rakkoo gaafa durii imaana nu guute sabri nu jaaree. Ahaa way nama zallamuu laale hammeenya isaa osuma deddeemtuu dachiisee keessa boollatti qaqqaartee buute eela keessa qabrii isii taatee boolla sana keessa dhagaya obboleetti ati obboleessa bu'aan zulmii kanaa lakkii irraa gorii imaana nu guute sabriin nu jaaree. Lubbuun rabbii nyaachis isa uume kanaaf waan isiidhaan tisu ati mee maalii wanni muqarrasi hambisu sillee rakkisee zulmiidha si geessu Haaliqni si uume waa lafa sin dhiisu irra ba'aa taatee hawaasa rakkisu waan isaanii saamtee miskiina boochisu wallaahi obboleessaa rabbii waa sin dhiisu mee mala dhawadhu gaafa seentu qabrii imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Gaaraa laga bahee waan namni harkatu lafaatii hamtuudhaan kan oomishatu waan obboleessi kee waa meeqaaf abdatu salphatti fudhattee yoggaan fi nyaattu dafiitii ilaalladhu qiyaama akka taatu gaafa sin argamu harri goran garrii imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Musliimoota jechuun nama wal jaallatu kan walitti dhihaate waliin marihatu arraba isaanii walirraa tiifatu dogoggora isaanii waliif irra kutu yoomiyyuu taanan waliif yaada khayrii imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Haala isaanii irraa waa hedduun mul'ata haqa waliif himaa walirraa fudhata qooda waliif kaayee gaarii wal dubbata jiruu fi jireenya waliin tarkaanfata waan qabu kannee heetta dabe fudhata waa hunda keessattuu rabbi isaa sodaata isarraa mul'ata cufti kulli khayrii imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Bakka walii dhabu hundi wal jaalala wal dhabuu hin danda'u ganamaa galgala obboleessaaf yaada lubbuu isaa caala haala muslimtoota kan fagoo falaala mi'aa wajji jiruu dhuka wal jaalala namni baruu feetan taarikarraa barii imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Muslimni rabbirraa qooda gaarii qabu waan waliin dubbatu walitti hin kijibu waliisin shawwaduu dharaa waliin sobu walitti dubbata jechoota gaggaarii imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guute sabriin nu ijaaree. Walaa tanaaza'uu fatafshaluu muslima dhugaarraa wal dhabuun hin tolu yoo wal dhabni dhufee quraanarra laalu sheeytaanaa nafsiyyaa hasbiidhaan sakaalu harka tokko taanee gama tokko galu wallaahi wal dadhabuun nuuf hin qabu khayrii imaana nu guute sabriin nu ijaaree. ولا تؤمنوا حتى تهابوا نمني مسلما خن إيمانك أبو مئة إيمانا قابل تركبوا رب ما أفجالتي ربي بجج جبو إلكي وججرتو دندا واكبو مي قلبي دالالا تينا قاف دري إيمانا نوغوتي صبري نجاري مسلمني مسلمة افتكامتو يادو قمدو قمدي قدو ولين قدو. Akka qaama tokkoo duriif amma jiddu waliif rahmataa waliif haduudu. Yaadni isaanii tokko xiqqaa guddaa jiddu namni rabbiin tokko jeetiin yaadu. Kan ergamaa rabbii daandii isaa barbaadu akka fedhe ta'us waliif yaada khayrii imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Gabroota rabbii kan rabbiin qabu heddumminni isaanii waa lakkoofsan qabu. Kan osoon ibbooyuu diin kanaaf gaggabu kan bobbaa galtisaa amrii rabbii qabu. Nafsiyyaa qaqqabee diina isaa ol qabu warra isa didee rabbiin ajaan qabu. Sirraa feena rabbiin hongeessuu dhabu kheyrii nutti qabi nurraa qabi sharrii imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Seenaa dharra laallee dubbachuun bareeda haala muslimtoota qarnii adda addaa kanneen jiraatanii gammoojjii fi baddaa seenaa isaanii irraa madda babbareeda. Bootaatti qabaannaan hedduu nu fayyada qalbiin dhaggeeffadhu seenaa dheera durii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Karaan keenya tokko rabbiin keenya tokko nabiin keenyaas tokko addunyaa tanarraa quraannis nu tokko nurraa fedha rabbiin akka taanu tokko kottu yaabboleessaa waliif irra dabrii imaana nuu guute sabriin nu jaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Abdallaa ibnu Mubaarak namni ja'amanii caalima guddaadha salafarraa inni osoo hajjiif deemuu haalii isaa wajjiin tokkollee ni nafne aalii fi ollaaniin baasa ajaa'ibaa kara qunnamanii mee maal mudataniin dhaggeeffadhuu barii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Intala takka ijji isaa agarte har'aa keessa du'aa dikeerraa fudhatte kaateetti deemtiin harkarra raafatte warri ajjeef deemuun dinqisiifate. Maaliif deemtiin dhiiroo jee wal gaafate dubbiin isaan dhibe wal garsiise jarri imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Abdallaa ibnu Mubaarak namatti ergate mee deemaa naa yaamaa jee as deeffate maaliif deemtiin dhiiroo baasni nu qabate dhuftee aanuu himtu nu baaftu gargarii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Isiin as deebitee gaafiitti dhiheeysa maalumaaf deemtaanii du'aa har'aa geessa dhiifama nuu godhii maali sababni isaa sammuu nu rakkisee dafiitii nu furii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute taqwaadhaan nu ijaaree. Beelaatu nu jira cinqamne rakkanne eega guyyaa meeqaa takka waan harkanne rakkanne cinqamne waan goonu dhabne dikeerra yaa'u ifirraa mudanne dubbachuu dadhabne duune alawwanne har'aa keessa du'aa dikeerraa harkanne nyaachuudhaaf deemnaanii mala biraa dhabne akka nurraa furuuf beela teenya garii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Mana keenya keessaa beelaan rakkanne guyyaa sadii guutuu takka waan harkanne haraamillee taatu mala biraa dhabne qoonqoontu namtuudha sabbaruu dadhabne rakkanne cinqamne nu dhorkite sabrii imaana nuu guute sabriin nu ijaaree. Mudhiin isaan citte jarri rifatanii booyaatu booyaa hundi gadoodanii haqa namaa fi kan rabbii beekanii waan ta'an dabanii hudhaan hudhamanii irraa dhangala'ee roobni mimmaanii imaana qabanii gara laafa jarri. إيمانا نوغوتي صبر نجاري رحماء بينهم قرآن عدبتا خوتا هيما يا جماعة أمتا مسلمني مسلما فيهم قرا جباتا تكا قدان ساني ولي في رحمتا خني شمرني خني درققوتا إساني فكادو أكتاتو غاري إيمانا نوغوتي صبر نجاري عبد الله بن مبارك عالمني بكمي بويتي قدودي أسيفتش ديمين حجاجة هندا ولتي أسيامي وانا جتي انديمتن لفخايا دامين واني هجين قال لي مسلم نركمي تنكين تكنمني هندني خايمي دنيا ميقاتو ولتي كبمي غندا في رمي تنكين ساني مري إيمانا نوغوتي صبري نجاري هجين ساني افتخاني قلني أمة مسلمة قمتشي عبد الله بن مبارك منا مع نركني حالان كيبلمتي برجين تيسني تكان منقوني هجيك غيسني ركتا مسلمة أبر قمتشيفتني حج مبرور وسعي مشكور ربي الراركتني شوف كل خيري إيمانا نوغوتي صبري نجاري أرجمان كان دمو ربي نغرغاري إيمانا نوغوتي صبري نجاري يا ربي نكري قلبي انتين يدومتي دنديتيني قبدا جباتي قدتين نرابني هري تنوتي روتي دلين الدماتي قلبي تين شفتي أكا خناركو قلبي تين داتي خسار يا ربي نرابني هري إيمانا نوغوتي صبري نجاري نتيس نجالا وأنم نجالتون دين كنافتم سني جنة أركتون ما نتي أرجومتي هيفتنم بافتون دلبديتي نيا ودتشين فوتون أتو رحماني أكخين اللالتو رحمة مخيتين نولافسي أمري إيمانا نوغوتي صبري نجاري يا ربي دبسا نمان دبتون أنقبرتش خيتي خارك سلاتون قريدي لسيني تاكام فقاتون نبرا فقاتي شفتي الدنياتون نباسي يا ربي ستي وان جباتون بكمالي جرا خوتوتي نفري إيمانا نوغوتي صبري نجاري يا ربي رزقين حركي ساجرون يا خوال كتيسو نميوفو جرون يا ربي سمالي إركون كينيان جرون نتسين كيني تينيا شوف أمري إيمانا نوغوتي صبري نجاري أرجمان كندمو ربي نغرغاري إيمانا نوغوتي صبري نجاري أرجمان كندمو ربي نغرغاري إيمانا نوغوتي صبري نجاري والله يا ربي نلالت ملين ديني في دنيا أمتاني أكملين الدنيا نندنو إفدوبا نلالي دوبرت يبني تاني أكملين رحمة مخيتي يونفرت ملي خسارو في ديبنا دنيا آخري إيمانا نوغوتي صبري نجاري نمني جرين يساتو إدان جراتين hanga dandeettii isaa shirkii irraa fagaateen rabbii isaatii wajjiin hariiroo uummateen rakkatuu cinqamuu haaliqaan gayateen namni irkoo isaa haaliqa godhate wallaahi badhaafame milkii arraa borii iimaana nuu guute sabrii nu jaaree namni rabbiin isaa haaliqa tokkicha qawaan biraan beeynee gayisa bicha yoonif dhugoonfatee caalaa nabiyyicha quraana hadiisaan daandii isaa tolfacha yoonif jiraate jiru rabbiif jecha sirratti arjoome rabbiin nicmaa gaarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii hongahee xiqqaate namniif zallamu namni rabbi dhiise nama biraa yaamu ibaadaan isaalleen irraan qeebalamu rabbiin sitti aaree sittiin fayyoomu rabbiin keenya guddaan shirkiin araaramu isiin tunamtuudha ifeegikka gaarii iimaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaare imaana nu guute khayriidhaan nu jaare. Yaa nama Islaamaa Rabbitti hirkadhu, haajaa tee hundaa'u isatti himadhu, harka kee ol qabii isatti waywaadhu, isarraa waan dhabdu milkii arraa borii imaana nu guute sabriin nu jaare. Rabbii fi eeggachuu wanni namaa gootu toohida qabattee shirkii irraa fagaatu. Sheeyxaanaa fi jinnii namaaf hin gabroomtu, dachiin garagaltee balaan feete buutu. Rabbii kiyya malee waa takka nan gootu, akkanaan jiraataa jiruu bilisoomtu. Eega Rabbii keetii waa takka sin gootu, kottuutii jiraadhu raahaa jiruu gaarii imaana nu guute sabriin nu jaare. Yoon ifi barbaaddan raahaadhaan jiraachuu, namni Rabbiin himeef shirkiirraa fagaachuu, waa faffannifachuu qarxaasa hidhachuu, wayinaa godhaadhaaf awliyaa yaammachuu, Rabbii kee dagattee makluuqa kadhachuu, maganfanne Rabbii irraa nu baraarii imaana nu guute sabriin nu jaarii. لا إله إلا الله ساتر العيوب يا مالك الملك غافر الذنوب، dhiifama nuu godhii nurraa maari dambi, rahmata nuu godhii shirkii nurraa qabi, nu sheekhan yaammannu jubaa fi qubbi irraa nu baraari Rabbii keenya gaarii imaana nuu guute sabriin nu jaari. Hedduu dhalmi namaa kan dagaa gabbaru, kaan sheekha yaammataa kaanis muka qoru, kanarraa walabaa muslimtoonni marru Rabbi bilisoomse waahidul qahaaru. Maaltu isa tuqaa namanni gargaaru, jiruunsaa gammachuu raarraa boru, Rabbi isaa malee waan biraan gabbaru, gammadaa gammachuu duniyaa akhirii imaana nuu guute sabriin nu jaare. Namni Rabbi dhiisee waan biraa yaammatu, kan rakkoo isaa makluuqatti himatu, hujubaa fi qubbii kan sheekha yaammatu, makluuq akka isaarraa furmaata eeggatu, lubbuu fi zallamee Rabbii isaa dagatu, Rabbiin dilii shirkii irra namaan kutu, hanga abbaan dhiisee isiirraa toobatu. Tanaaf yaa obboleessa if eegikka gaarii imaana nuu guute sabriin nu jaare. Alhamdulillah galanni kee guutu, gowwummaa hamtuurraa kan najaa nu baaftu, wahina godhaadhaaf dhagaafaa dhungatu, qabriirra dhaqanii haajaa himatu, fayyanaa fidaadhaaf qarxaasa hiratu, meeqaatu kasaaree Rabbii fi dagatu, isa firraa dhiisee waan biraa yaammatu, itti dukkanoote hin jiruu fi bariin imaana nuu guute sabriin nu jaare. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaare imaana nu guute taqwaadhaan nu jaare. Ni'maa Rabbiit nu Islaama ta'uun, Haaliqni gabbarru Rabbiin qofa ta'uun, Rabbii nu sattaree namaaf gabra ta'uun, alhamdulillahi yaa Rabbii ol ta'uun, galanni keen dhumu galgalaa fi barii imaana nu guute sabriin nu jaare. لا إله إلا الله واحد الجليل قواه دخاه بكيسي ملو، نبرافت ديني قواه دجالو، راها قلبي خني خن قلبي تلالو، مسكينة تجارة شنيمان فيلو، نمني سكبتي أبا فرجالو. الحمد لله يا ربي خوغاري إيمان نوغوتي صبر نجاري. نعمة إسلام ما تنفر ولا لي خلقيني سيد بي في الرألان لين راها قلبي دبي وانقد ولا لي غري لبو جبي دنيا راقلي ركو بران كبو إيمان مملي نمني ودين دبي لبون سا خطري إيمان نوغوتي صبر نجاري. Ibitti wallaalin ni'maa islaamummaa badhaasa Rabbiiti beekiyaal manama nuun ja'a Rabbii waradiitu lakumul islaama. Akka nu taasisuuf gabroottan filama. Alhamdulillaahi rabbii kiyya gaarii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaarii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaarii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Yaa nama maqaadhaaf islaama himatu, yaa kadiin kanarraa moggaadhatti deemtu, yaa kan ibaadaan isatti ulfaatu, mee ilaa yoomiiti akkanaan jiraattu? Lubbuun teetun taarra simootu si xiqqeessuun shakkaa fuuldura rabbiittu. Kottuu if yaadadhu yaa obboleessa gaarii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Diin kana dagatee yaa haalatte hafe, yaa ka qalbii isaa diin kanarraa cufe, yaa kan islaamarraa moggaadhatti hafe, harka sheeyxaanaatti yaa kan kufee hafe, yaa kan if dagatee dukkanatti hafe, kottuutii dammaqii yoo dubbiin siif ife. Osoo lubbuu teetiin hin baane gargarii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Jiruu diiniin alaa yaa jiruu bushooytu, jiruu qalbiin namaa mukatti rarraatu, ruuhin keessaa duutee jasanni jiraatu, sitti maganfanne yaa rabbi nu maarii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Namni rabbi qabu waan dhabe waan qabu, miskiina rakkataa uffatallee dhabu. Namni diin kanaaf yaade gaarii qabu, waan ol kaayyatee rabbiin biraa qabu, kan diin kanaaf kannuu qabeenya waan qabu, kottuu sin keeffadhu sinqii arraa borii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaarii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Namni nama tahuuf waan isa feesisu rabbii isaatii wajjin hariiroo jabeessu, waan rabbiin jibburraa lubbuu isaa fageessu, diina isaa qabatee tooyita jabeessu, nama akkanaa kanaa kan rabbiin badhaasu ni'maa jannataatiin badhaafama jarrii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Jiruu duniyaadhaa namni irra jiraatu waan feetellee dhabduu iimaana qabaatu, wallaahin argamuu wanni itti qixxaatu jiruu barakaadhaa afaanti qabbanooytu. Yaa jiruu iimaanaa halaawaa mi'ooytu, namni isii qabu wallaahi ittiin goomtu, namni isii qabu qaba kulli khayrii iimaana nu guute sabriin nu ijaarii. Guyyaa xiqqoo qabna khayrii carraa akkachuun ni dandeenyaarraa diinii wal yaammachuu, adaaba rabbiirraa haa wal bilisoonfachuu, walitti iyyannee walin lallabachuun akka wajji taanuu jiru gandalachuun. Tanaaf yaa obboleessaa kottuutii ibbarii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Namni amni isaa karaan isaa fagaatu sinqii sinqeeffatee yeroo tattaafatu, ta'aa malee deemee waa bineensi nyaatu, bakka rafne muguu waa isan qabatu. Akhiraaf qophaa'ee ilaali namayyuutu si biraa dammaqee qalqiin hundinuutu, ati hoomee yoomii gaafni lafaa kaatu, halkan kee dheerate yoomsii dhufa bariin iimaana nu guute taqwaadhaan nu jaarii. Wayii yaa obboleessa koo meesittiin dubbadhaa yogguu takka qofa, ati yoonif taates watanii ariifa. Hordofaa faashinaa bareedina bifa kan quba qabaatu waan addunyaa cufa. Tujjaara yoo taate hees qabaattus sharafa, qabriirraa hin ooltu wallaahi seenta qofa. Kottuun gowwoomini dafiitii ibbarii iimaana nu guute taqwaadhaan nu jaarii. Yaa addunyaa teenya yaa ummata caalamaa faradiin dhugaatiin ani si yaama. Diina wal qixxeessuu cufa ilmaan namaa, yoo tola barbaaddan nagayaaf qaroomaa, yoo nifi barbaaddan raahaa qalbii namaa, keessaa ba'uu feenaan jireenya miidhama. Wallaahi dhugaan baanaa koottaa yaa alamaa, isaan malee hin jiru harri goran garee. Iimaana nu guute sabriin nu jaari. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaari iimaana nu guute khayriidhaan nu jaari. Isinitti lallaba yaa ummata caalamaa kan jiraachuu feetan rahaa ganda lama. Qalbii tiyyarraa hin dhaamsa qoosii dhaama kottuutii filadhu amantii Islaamaa. Carraa takkitti furmaata caalamaa amantii dhugaadha wallaahi dhuguma. Umriin namaan teessuu guyyaan numa deema osoo bira teessuu dhufa guyyaan dhuma. Mee if dhaqqabadhu kottuutii if barii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Nuun jaa Rabbiin al-yawma akmaltu lakum seera Rabbiin biraa guutamee kannamu. Seera Rabbii guddaa mee laalaa mee namu seera mirgi miti isiiraan eegamu. Mee laalaa mee namu dubbisiitii barii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Muslimtoonni hundi xiqqaa fi guddicha gabbaramaan isaa Khaaliqa tokkicha. Haa wal jaalatu hundi Rabbiif jecha walitti dhiyaate wal gammachiifacha walitti dubbataa babbareedaa jecha kanaani beekama. Muslimtoonni marrii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaari iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaari iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Amantii Islaamaa amantii hayyoota amantii leencotaa amantii gootota kanneen sahaabaa fi ammaas taabiyoota taariika dhageenyaa waa'ee salafoota lubbuu isaanii caalaa jarri wal jaalata Rabbiitu badhaase iimaanaa fi sabrii iimaana nu guute sabriin nu ijaarii. Khaxxiin kaafirtoonni muslimaaf taraaru kan bahaa dhihaalleen irra wal gargaaru. Eelaa feete baasee waan feete makkaru Rabbiin wajjin jira hin toluuf kaafirri iimaana nu guute sabriin nu ijaarii. Yaa Rabbi nu godhi gabroottan si faarsu kan diin kanaaf je'ee lubbuu isaa baasu kan seenaa gaarii dhalootaaf hambisu akka irraa baruuf dhaloonni irraa borii iimaana nu guute taqwaadhaan nu jaarii. Muslima dhugaadhaa Rabbi nu haa taasisu kan itti hojjete diin kana mul'isu nadii isa keessaa hawaasaaf gabaasu baawuzaa islaamummaa kan hawaasaaf ibsu dheebuu islaamummaa kan hawaasa baasu nu godhi yaa Rabbi sitti laafti amriin iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaari iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Sammuu teesiif kan sin goone maraata yaa nama Rabbiin siif kanne hayaata nama wajjin deemtee bobbaatee jiraatta waan gaarii fi badaatiin xaltee hubatta riskii Rabbii nyaattee riskii isaa uffatta akkanaa wajjinuu qaalii isaa khilaafta kara malee jirta kottuutii as gorii iimaana nu guute sabriin nu jaarii. Wahii yaa ilma namaa waa'ee fi yaadatu niimaa Rabbii keessaa osuma jiraatu ijaa fi gurra harkaa fi miil qaama kan kee guutu arjummaa isaati kan Rabbiin sii laatu kan yoo fedhe Rabbii hin si biraa guurratu mi'ati maalumaaf Rabbii keeti boontu yoo inni si yaamuumaa jalaan owwaattu kottu yaabboleessaa osoo lubbuun jirtu booda siif hin jiru harri gortu garrii iimaana nu guute sabriin nu ijaarii. Rabbii sii laaffis jireenya jiraachuun kan humna siif kennee deemtee carraaqqachuun Rabbii sirraa fedhuu zulmii irraa fagaachuun sirraa hin eegamuu shukrii isaa dagachuun duniyaa qabattee akhiraa dagachuun yoo shayitaanni dhufee sammuu si adoochuun sirratti dirqamaa dafteef yaadachuun. Rabbiin siif haa banu cufa kulli khayrii iimaana nu guute sabri nu jaaree arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaare iimaana nu guute sabri nu jaaree arjummaan keen dhumu Rabbi nu gargaare iimaana nu guute sabri nu jaaree mee qalbiidhaan laali hafuura argantu jiruu tantee guutuu inni hin dhaabbatu halkanii fi guyyaa boqonnaan fudhatu yoggaa kaatee deemtu hattaa yoggaa raftu inni numa deemaa warshaan isaan dhaabbatu yoo xiqqoo dhaabbatee jiraachuun hin taatu godhii rabbii keetiin meelaalii shakkarii iimaana nu guute sabri nu ijaaree. Sa'aan koo raawwate dhaabbachuun naan malee wahiin sin dhaammaddaana dhagayan mallee namni waa hojjetu dogoggoran oollee dhiifama naa godhaa yoo isin aarsellee yooniin dogoggoree heeyoon ta'e akka malee natti naarinaame na gorfadhaa malee eenyuun na sirreessaa yoo si taate malee sitti dhaammadde gaa yaa obboleessa gaarii iimaana nu guute sabri nu ijaaree. Yaa obboleeyyan koo kaniinan jaalladhu hanganumaan ja'aan irraa kee baladhu irra deebi'uudhaan waan si dhaammadhu waan hin dogoggoree meena sirreeffadhu hanga wal agarruu nagayaan jiraadhu assalaamu alaikum nagayaan na ture iimaana nu guute sabri nu ijaaree.